fune daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show. Qaanqee show torban torbaniin toora Facebook, YouTube kan isin bira geessu sagantaa Gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 91 irra geenye jirra. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi keessan kun qaxaleen habtaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun mallattoo akka dawulitti yoo buutanitti targaan keenya torban torbaniin darbu salphaatti isin bira ga'uu danda'a. Kanneen yaada adda addaa yaada jijjibinaa biyya keessaa biyya alaa. Toora Facebook, YouTube akkasumas messenjeriidhaan WhatsApp, Imoolaan, Telegiraamiin nu barreessaa jirtan mara keessaniif iyyuu galataaf ulfina guddaa isiniif qabna. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Tottaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya marsaa 91 guyyaa har'aa isinii fudhadhee dhiyaadheera. 91 guyyaa har'aa keessatti wanti waliin ilaalu torban darbe faana biroodkaastiin dookumentarii gabaabduu tokko gallakkisee ture. Dookumentariin kunis afaan Amaariffaatiin Gaalaabii Nata Gaalaabii jedha. Namoonni achirraa haasa'anii hundi isaanii Oromoota garuu afaan Amaariffaatiin haasa'u. Oromoodhumaan cabsu. Amala mootummaa kanaati. Mootummaan darbees mootummaan kunis mootummaan Itoophiyaa amalli isaa yeroo hundumaa wal fakkaata. Waan Oromoon jaallatu irratti olola oofuu dookumentarii hojjechuu abbootii qabeenyaa Oromoo irratti dhaaba Oromoo irratti hayyoota Oromoo irratti hojiin isaanii yeroo hundumaa kana. Wanti kun wanti isaan itti gargaaramaniif waan lamaaf tokko Oromoodhuma Oromoodhaan cabsuu Oromoodhaan Oromoo wal jibbisiisu. Lammaffaa immoo Oromoo sabaaf sablammii biyya keenyaa biratti jibbisiisu. Dookumentariin kanaan dura arbaa guguufaatti beddannoofaatti dalagames wooma kanaa wajjin wal fakkaatudha. Har'as jabana ijoollee abbaa gadaatu biyya gaggeessaa jira jedhee diyaasporaan tokko tokko gara biyyaatti galee jiru kana keessa Oromoota fidanii afaan Amaariffaatiin Oromoo irratti akka isaan olola oofan gochuu. Warra akka godhaa jiru kun warruma kaleessa TPLF ergamee TPLF farda ta'aa turetu immoo har'a immoo waraana bilisummaa Oromoo farda TPLF gochuudhaafetu ta'anii sa'aatii 24 miidiyaa irraa warra nuqaqanidha. Osoon sagantaa guyyaa irraa fudhadhee dhufetti hin darbin dura jecha tokkoon jechuu barbaade. Kanaan dura waan kana dubbadheera. Har'as dubbachuu haf hin dirqama wanta kana. Ijoollee lamatu biyya alaa kana keessa waliin turan. Ijoolleen kun firoota. Haa ta'u garuu biyya alaa kana keessa ruumetii waggaa hedduuf yeroo waliin turan akka obboleessaatti wal kabajanii wal jaallatu. Inni tokko ka'ee guyyaa tokko alaa waa bare fakkaata. Gaafa alaa waa baru kana. Isa waliin jiraachaa jiru akka obboleessaatti wal ilaalu ruumeetii isaa kana mana ari'uu barbaade. Inni kun hojii oolee gaafa inni dhufu inni kun mana keessa taa'ee gaafa hiriyaansaa dhufu mana kanarraa naaba hin barbaadu jedhan. Maaluma hin godhee inni kun hin barbaadu ani qofaa koon jiraadha mana kana naaba'i. Maal hin balleesse ganama nagaadhuma manaa ba'e amma maaltu dhalateenan hin jedhin natti iyyaan oolini manuma kana naaba'e jedhan. Akkuma mana kana sii gallakkisuu barbaadu naa gallakkisii deemi si barbaadu mana koorraa ani qofaa koon jiraadha kana booddee si wajjin jiraachuun barbaadu jedhanni kun alagaa bareegaa alaa. Maalumaan godhee jedhanni kun hojii olii oliif. Mee rakkoo ati mana kanaatti na baasse natti himi lafa biraattis dhaqee rakkoon kana fakkaatu akka inni nan qaqqabneef irraan fooyya'aa jedhan. Akkan sitti immoo barbaadde eennaan ajaa miila keetiin dadhabeedhaan. Kaalsii keetu ajaa kee wajjin jiraachuun barbaadu mana koorraa naa deemnee dheetu manarraa dhe tole nan deema jedhe garuu waan tokkoon siin jechuu barbaada jedheen jedhi waan barbaaddedha. Kan koo miilasitti ajaa'e miti eennaan ati immoo kaalsii koo liqimsitee dheedheen. Idaa isa immoo afuura tajaa. Afuura ajaa immoo abbaan ofirratti hin beeku. Piroogiraamii keenya qanqeeshoo ija daawwachuu feetan. Subscribe nu godhaa, laayikii illee nu kennaa, koomeentii illee nu barreessaa, waan arguu feetan illee nutti himaa, isaaniif hinna naga qabaadhaa. And we would appreciate. Thank you. Inni isa hiriyaansaa miilli ajaa'utu itti dhaga'ame garuu kan isaa ofirratti hin beeku. Innis rakkoo qaba. Inni miilla ajaa'an isa kanammoo danda'ee wajjiniin jiraate. Waggaa hedduudhaaf danda'ee jiraate har'a fooyyaa bor fooyyaa anis rakkoon qaba otoon rakkoo qabu rakkoo isaatti quban qabu jedhee danda'atee jiraate
inni sun garuu ani qulqulluudha sii kan miillii ajaa'u narraa deemi jedhee hiriyaa isaa manaa baase. Yeroo baay'ee rakkoon keenya inni guddaan isa kana. Ofii keenya qulqulluu of goone nama biraa yakkamaa gochuudhaaf tattaaffanna. Mootummaan Itoophiyaa amallisaa isa kana. Ofiisaatii qulqulluu, ofiisaatii nama najjeessu, ofiisaatii farda ta'een gulufsifamu, ofiisaaniitii waan tokko balleessanii beekan har'a televizyiinii gubbaa ta'anii ofii qulqulluu of galanii ijoollee waraana bilisummaa Oromoo garaasee hidhattee dhagaa boraafattee corraqa keessa bultee biyyasee bilisoomsuudhaaf caakkaa seente garuu ajeessuu xiqqeessuu xireessuu barbaadu. Warra kaleessa dookumentarii TPLF wajjin dalagaa turetu har'ammoo bilciginnaa wajjin ta'anii achitti dookumentarii dalagu. Hin saalfatan, hin qaanfatan, ija isaanii ashaboodhaan niqatanii. Badii kaleessa dalagameef Oromoon dhiifama gaafa isaaniif godhu badii kana akka waan hin dalagnetti nama biraatti qabsiisanii har'ammoo ta'anii akkuma kaleessa TPLF wajjin ta'anii qabsaa'ota bilisummaa Oromoo irratti qabsoo Oromoo irratti dookumentarii dalagaa turan Oromoo sabaaf sablammii biratti jibbisiisuudhaaf dookumentarii dalagaa turantu har'ammoo bilciginnaa wajjin taa'ee amma sanuma hojjechaa jira. Kanaan uumaman isaan hojiin isaanii isuma kan Oromoo maqaa xureessu. Qabsaa'ota Oromoo maqaa hadheessu, waraana bilisummaa Oromoo jibbisiisu, abbootii qabeenyaa Oromoo iyyoomsu hojiin isaanii isa kana. Akka kanaan waraana bilisummaa Oromoo laphee Oromoo keessaa baasuu danda'u. Akka kanaan adda bilisummaa Oromoo Oromoo biratti jibbisiisuu danda'u. Kanaan dura inni isaan dalagan sun iyyuu hin milkoofneef waggaa 30 darbe kana dookumentarii adda addaa arbaa guguutti baddannootti dalaganii akka waan addi bilisummaa Oromoo nama qalutti, akka waan addi bilisummaa Oromoo mana qotee bulaa gubutti, akka waan addi bilisummaa Oromoo shamarran Oromoo gudeenutti har'as isuma dheengaddaa kana ta'anii alala guuraa oolu. Haala kanaan waraana bilisummaa Oromoon jibbisiisu. Haala kanaan woboo uummata Oromoo laphee keessaan baasu. Kanaan dura obbo Leencoo Lataa miidiyaa tokko irratti maal jiran mee obbo Leencoo Lataa kana namoonni tokko tokko illee dhaggeeffachuun barbaadanii jibbiinsa of keessaa baasitanii garuu yoo dhaggeeffattan waan baay'ee irraa biratu. Ankanumaan isiniin jedha jibbaa jaalladhaa otoo hin taane obbo Leencoo Lataa jibbiinsa of keessaa baasitanii waan isaan dubbatan yoo dhaggeeffattanii waan baay'ee keessaa hubattu. Haasaan isaanii akka haadu qara lamaati gaafa deemu simura gaafa ba'u simura kanaaf baqata namni baay'een obbo Leencoon akka jiran turan. Oromoo keessattis addi bilisummaa Oromoo qalbii Oromoo keessatti bakka qaba. Waanuma guyyaa tokkotti haqamu miti. Namoota ati beektu, namoota maqaan isaanii maqaa adda bilisummaa Oromootiin beekame ajjeesuudhaan adda bilisummaa Oromoo onni Oromoo keessaa haquun hin danda'amu. Ulfaadhaa obbo Leencoo Lataa. Addi bilisummaa Oromoo, waraanni bilisummaa Oromoo Oromoo biratti bakka guddaa qaba. Onnee uummata Oromoo keessa jira. Laphee uummata Oromoo keessa jira. Maqaa adda bilisummaa Oromootiin namoota adda bilisummaa Oromoo keessatti beekaman ajjeesuudhaanii adda bilisummaa Oromoo laphee Oromoo keessaa baasuun hin danda'amu. Dookumentarii adda addaa hojjechuu dhiistee akka barbaadde yoo ajjeeste, akka barbaadde yoo qalte, akka barbaadde yoo fannis. Mucaa waggaa 17 magaalaa keessatti yoo fannis dargaggoota lama addiitii addatti naqxee yoo ajjeesne dubartii ulfaa yoo ajjeesne adda bilisummaa Oromoo laphee uummata Oromoo keessaa baasuun hin danda'amu. Full stop. Abadan. Dookumentarii barbaaddan dalaga. Waan barbaaddan hojjedha. Farda jedhaani, seexana jedhaani, maraatuu jedhaani. Dookumentarii amma hojjetame miti inni arbaa guguufaa inni baddannoofaa sun waan baay'ee ture fiilmii guddaa ture sun iyyuu adda bilisummaa Oromoo laphee Oromoo keessaa baasisuu hin dandeenye. Hayyoota Oromoo ajjeesanii adda bilisummaa Oromootti maxxansuun adda bilisummaa Oromoo laphee Oromoo keessaa hin baafne. Qaalii Oromoo ajjeesanii waraana bilisummaa Oromootti maxxansuun waraana bilisummaa Oromoo laphee Oromoo keessaa hin baafne. Goota Oromoo ajjeesanii waraana bilisummaa Oromootti maxxansuun waraana bilisummaa Oromoo laphee Oromoo keessaa hin baafne. Because Oromoon ni beeka, dhiiga isaa ni beeka, eenyummaa isaa ni beeka, waraanni isaa naamusa akkamii akka inni qabu sirriitti beeka. Seexana fakkeessuudhaaf yaalta. Seexana fakkeessuudhaaf halkanii guyyaa dookumentarii adda addaa farda gootan, seexana gootan, maraatuu gootan laphee Oromoo keessaa baasuu hin dandeessan.
kanaafitu oromoon har'a lapheesaa guutuudhaan osoo isin ajjeessanii osoo isin dubartii biraa gudeeddanii osoo isin ijoolletti xiqqoo ajjeessanii waraana bilisummaa oromoo wajjin du'uu filateef naamusa isaatiif sansakkaasaa beeka. Kabajaa waraanni bilisummaa oromoo ummata oromootiif qabu beeka. Kaayyoosaa beeka. Kaayyoo waraana bilisummaa oromoo beeka. Amala waraana bilisummaa oromoo beeka. Isa isin televizyiiniidhaan qaqqan otoo hin taane keessa jiraatee argaa jira waan ta'eef, waliin jiraatee argaa jira waan ta'eef, nyaata kennee fi ajjeefamaa jira waan ta'eef, osoo isin ajjeestanii nyaata afaan ka'aa jira. Osoo isin ajjeestanii bobaa jala kaawwatee dhoofataa jira. Haala kanaan waraana bilisummaa oromoo laphee uummata oromoo keessaa baasuu hin dandeessan. Kabajaa isaanii beenna, naamusa isaanii ni beenna. Al tokko tokko daballoonni bilxiginnaa televizyiinii gubbaa kanaa ta'anii utuu ittiin qaanfatiin afaan guutanii gaafa isaan waraanni bilisummaa oromoo dubartii namaa gudeedha, waraanni bilisummaa oromoo kana godha jedhan gaafa argu nan qaanfadha. Kanaan immoo dookumentarii haaraadhaan gidduu kana gadi ba'an. Dookumentarii isaan keessatti gadi ba'an keessatti jalqabumarraa waan sana isaan tokko waliin dhaggeeffanna. Innisii maafiyaa budunoosh naachoo yaa'u ciqqaan yetamullaabbatu shaneem ayita kahoona bawaannanyaannatti batalaayya miidiyaa በደንብ ታሪኩን ከተከታተልኩ በወረረበት አካባቢ ሁሉ አርሶ አደር ነው የሚገለው አርሶ አደር ቤት ነው የሚያቃጥለው የአርሶ አደር ንብረት ነው የሚዘርፈው የአርሶ አደሩ ማህበራዊ ኢኮኖሚያዊ ሁኔታዎች ነው የሚያወድመው ዶክተር ለገሴ ትሉ ኤሳ ቀንበ ሞንገ የሮዶ ማጀለደ ቤቱ ኮሙኒኬሽን ሚኒስቴሪ ተ ዶክተር ለገሴ ወልትከቴኛ ጋር ማገረጋ ዶክተር ጌታቸው ረዳዶ ድሪ ተኮ ፈቃታ ዶክተር ለገሴ ማልጀደ ወርከን ወረገረ ጀቢና ቀበን ወረ ቾሮር ከሶታይረም ሚዲያ አደዳረት ዮርዶፍቴ ተታቴ ሚዲያ አደዳረት አከጋርቱ በዳ ሚዲያ አደዳረት ዮርዶፍቴ ተታቴ ሸነን ወራን ቢልዙማ ወሮሞ በከደቀ ሁንዱማት በከደቀ ቀበተ ሁንዱማት ቆቴ ሙላ አጄሳ ተኮፋን ሚዲያ ሚዲያ አደዳረት ሚዲያ ሳኔቹራ ሚዲያ ኦሎለረተውፋን ummata gidduu dhattee yoo agartee hin jenne kinoo gara Booranaa kana keessa dhattee gara Wallagga kana keessa dhattee asiin immoo Gujjii keessa dhattee yoo agartee mana qotee bulaa gubaa jiru bakka to'ate hundumaatti nama ajjeesaa jiru siin hin jenne Gindabaratti kana keessa fudhattee hin jenne miidiyaa adda addaa irratti yoo hordoftee tataate bakka to'atan hundumaatti mana qotee bulaa gubaa deemu ilaala kijiba mana gogara. Miidiyaa kanarratti eenyu godhaa jira? Tokkoffaan miidiyaan biyya keessatti darbaa jiru miidiyaa mootummaa duwwaadha. Miidiyaan mootummaa akkuma jalqaba haasa'e kana waraana bilisummaa Oromoo seexana godhanii waraana isaaniitti wayyaa waraana bilisummaa Oromoo uwwisanii mana qotee bulaa gubanii akka waan waraanni bilisummaa Oromoo godhetti halkanii guyyaa dhiyeessaa jiru. Kanaaf miidiyaa tokko tokko irratti yoo hordofteetta taate bakka deemanitti akka godhaa jira warri shaneenii. Bakka dhaqe hundumaatti bakka dhaqe to'atetti immoo mana qotee bulaa gubaa eessarraa bee dhaqee to'ate qotee bulaa keessa hin jiru jechuudha iddoo biraa irraa dhufee gaafa to'atu qotee bulaa ajjeesaa magaalaa to'ate yoo jedhame qotee bulaa keessa jiraata dhufee magaalaa to'ateetta amma garuu isaan maal jiran qotee bulaa dhaqee ajjeesa qeerraa gaafa buqqisu dheengaddammoo maalluun jiran obbo Fiqaaduun Tasamma. Caffee Oromiyaa keessa taa'anii maal dubbatan obbo Fiqaaduun baatii sadii afur dura dura maal dubbatan obbo Fiqaaduun waliin dhaggeeffanna. Karribee lola akkasii miti amallisaa loojistiikii uummata keessaa argata guyyaa guyyaa siviilii ta'a uummata hojiin oolaa waltajjii isin gaggeessan keessa hin oolu odeeffannoon argata nama dubbatuun ilaala galgala deemee immoo tarkaanfii sukkanneessa irratti fudhata jechuudha. Amallisaa baay'ee waltataadha. Kana balleessuun kan danda'amu. Akkuma qurxummii teecha qurxummii paasifikii yookiin atlaantik ooshinii keessa guurtee hin dandeessu guutummaatti balleessuu yoo danda'ame bishaanicha gogsuudha. Waraanni bilisummaa oromoo akkuma qurxummii bishaan keessaatiin hunjiran qurxummiin bishaan keessaa bishaan malee jiraachuu hin dandeessu waraanni kunis uummata kana malee hin jiraatu qotee bulaa wajjin oola uummataa wajjin oola walga'eetti geggeessitu keessa oola guyyaa guyyaa si wajjin walga'e irra ta'a. Guyyaa guyyaa walga'e irra taa'e halkan immoo tarkaanfii sirratti fudhata. Doktor Laggasaan immoo maal jedhe bakka dhaqee to'ate hundumaatti mana qotee bulaa gubaa jira. Haasan saaniyyuu lawwalla.
akkasitti waaqayyoon haasaa isaanii wal dhoofsisa. Akkasitti haasaan isaanii bitaaf mirgaa ta'a. Maaliif kijibarra waan deemaniif? Maaliif dhugaa waan hin dubbanneef? Maaliif maqa balleessii dubbatu waan ta'eef? Wanti isaan ilaalan barcuma isaanii irra ta'an malee waa'ee uummataa miti. Kanaaf qurxummii kana immoo dhabamsiisuudhaaf galaanicha gogsuu qabna jedhan. Galaanichi immoo eenyudha? Uummata Oromoo. Inni kun uummata Oromoo dhaqan hundumaatti mana jalaa gubuudha. Inni kun immoo uummata Oromoo keessa oolu, uummata Oromoo keessa jiraatu waan ta'eef isaan dhabamsiisuun salphaa miti. Isaan dhabamsiisuudhaaf galaanicha gogsina. Ijoollee gadi baafnee ajjeefna. Ijoollee dargaggoota xiiitii addatti dhoofna. Dubartii ulfaa ajjeefna. Akka isaan hin deenye gona. Hin gudeenna. Hojii isaaniiti. Asaa doktorii Laggasa. Iyyandandwaan የአሸባሪዎቹን ቡድን እንቅስቃሴ መንግስት ያቃል። ምን ውጤት ለማግኘት እንደሆነም ያቃል። በጋራ የሚያሰሩአትንም እያንዳንዷን ነገር ያቃል። እያንዳንዷን ነገር ያወቀ ግን ሁሉንም ነገር አውጥቶ እንት ማድረጉት ጠቃሚ ስላልሆነ ዶክተር ለገዛ ሶጂ ወሪ ሸርኬሳ ኩንጎን ተኮተኮን ሞቱማን ቤካ ሶጂ ሳንጎን ሁንዳ ዋኒሳን ጎቹም ዴመን ሁንዱማ ኒቤናይረን እርገበከኒ ማሊፍተር ካምፊረቲን ፍራን ኦሶሳን መነቆቴ ሙላን ጉቢንዱራ ማሊፍ ለቀሪራ ነውን ኡቱዛን ነመነጄ ሲንዱራ ማሊፍ ሶጂ ሰነራ ዳቡን ደንዴን sochii isaan godhan tokko tokkoon namni guddaan amma nagahu gaafa gadi ba'ee miidiyaa fuuldura dhaabbatee sobu baay'ee nama qaanfachiisam. Baay'ee nama qaanfachiisam. Afaan isaanii wal'aam. Doktor Laggasaan daqiiqaa sadii dura wanti inni dubbatu daqiiqaa lama booda wanti inni dubbatu hundi isaa wal'aa. Sochii jarri kun godhan hunda mootummaan ni beeka. Erga mootummaan beeke maaliif dhaabsisiisuu hin dandeenye? Sochii isaan godhan. Erga mana qotee bulaa gubuudhaaf deemute, erga isaan karaa cabsuudhaaf deemute, erga isaan fooqii gubuudhaaf deemute, erga isaan nama ajjeesuudhaaf deemute, kan hundumaa immoo hin beektu maaliif irraan naaf hin dhere? Mee obbo Abbaa Duulaa mee maal jettu sana? Amaaraan Oromoo katawaaggaa fillaagotaachoo isa akkaal. Ulattu katagaachuu fillaagotaachoo isa akkaal. Obbo Abbaa Duulaa akkam jirtu? Walumatti deddeebi'aniif isin nama immoo dhiisnee immoo nama guddaadha dhiisaniiru gara waaqayyootti deebi'aniiru naan profit organisationii bananii ijoollee gargaaraa jiruuf jennee immoo gaafa dhiibnu immoo isin dookumentarii isuma durtii PLF hojiin hojjechaa turte waraana bilisummaa Oromoo irratti har'as immoo kanuma hojjechuudhaaf warra asirraa haasa'an hundi isaanii Oromoodha garuu afaan Amaariffaatiin uummata isaanii irratti olola oofu gara jabina hamma naga'u kan. Gara jabina hamma naga'u kan obbo Abbaan Duulaa fedhiin isaanii inni guddaan Oromoodhaaf Amaarri akka wal lolu Oromoodhaaf Amaarri garuu yoo wal lole immoo fedhii isaaniitu galma ga'aa jiran tokko waraana bilisummaa Oromoo lammaffa immoo TDF'dhaan waa'ee TDF keessa nan galchuan nama isaaniif haasa'u qabu isaan ani waa'ee waraana bilisummaa Oromoo waraana koorraa waa haasa'u barbaada. Pirogiraamii keenya qanqeeshoo ija daawwachuuf feetan. Subscribe nu godhaa, laayikii nullee nu kennaa, koomentii nullee nu barreessaa, waan arguu feetanillee nutti himaa, isaaniif finnaa, nagaa qabaadha. And we would appreciate. Thank you. Obbo Abbaan Duulaa kanaan dura maal jedhanii turan? Yeroo Oromoodhaaf Amaarri, yaa Amaaraa dam yoo Oromoo damno, yoo Oromoo dam yaa Amaaraa damno jedhanii waliin hiriira dhaabbatanii TPLF fuuldura dhaabbachaa turan, Obbo Abbaan Duulaa bara sana immoo OPDO turan maal jedhamee waliin dhaggeeffanna? Televizyiin irratti ilaalatan ture biyya alaatitti hiriira nagaa godhan. Alaabaa Minilikii fi alaabaa ABO bakka tokkotti dhaabaniiti hiriira ba'an. Duruu jedhamee ture ABO fi Minilik tokko ta'anii jiru jechuudha. Tokko ta'anii jiru. Uummanni Oromoo injifannoo isaatiin ABO fi Minilikii tokko godhee isaan hojii dhaabbatu. Awwaalee bira darbee jira ammas awwaalee deema. Akkas nuun jiran obbo Abbaan Duulaa bara farda TPLF turan bara OPDO turan keessa kan nuun jiran. Uummanni Oromootii fi uummanni Amaaraa waliin hiriira nagaa ba'uun biyya ambaa kana keessatti waraana bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromootiif Minilik tokko durumaa tokko nuun jiran. Maaliif alaabaa adda bilisummaa Oromootiif alaabaa Minilik lummuttiin kun bakka tokkotti waliin hiriira ba'u jara kana awwaallee bira dabarraa jedhan har'a garuu isaan alaabaa sana jala ta'aa jiru
harramosan alaba sana jalata ani oromod af amare akawollolu fedi qabu jalani orana bilisumma oromorotti olola ofsisu engedde gafa orana bilisumma oromode gertoni orana bilisumma oromoti bi ijollen amara mo walin hirira nagati pelle fitibate mo miniliki sinjeru eutu gedara me wogga shangidutti oromon namonduma ojina kanni wollole jiratu barbad harrammo TPLF wajjin yoo hiriira baate ergamtu TPLF ti siin jedhu kaleessammoo ergamtu minilikiif abaawan tokko siin jedhu akkati nama hundumaa jibbitu si barbaadu akka oromoon nama hundumaa gaarreeffatu kan barbaadu eenyura isaan harrammoo bara bilciginnaa keessa maal jedhu alaabaa isaan bara sana qubatti qabaniitti aaranii akkas barcuma dhadhaan immoo harra ofirra kaawwataniitu amaaraaf oromoon akka wallolu fedhii isaaniitiin hin jiran. ሚያሳም ዶክተሪ ለጋሳ ባለፉት 27 አመታት የአሸባሪው ህዋት ያልከተከተው ያልገረፉ የህብረተሰብ ክፍል ኢትዮጵያ ውስጥ የለም ኢን ፓርቲኩላር ደግሞ በተለይ በኦሮሚያ የኦሮሚያ ወጣቶች በነጻነት እንዳይናገሩ መብትና ጥቅሞቻቸውን እንዳይጠይቁ በኦነግ ስም እየፈረጀ ኦነግ አሸባሪ ነው ኦነግ ፋሺስት ነው ሀገር በታኝ ነው ይያለ የኦሮሞ ወጣት ተሰባስቦም ሲሄዱ እነዚህ ኦነግ ናቸው የኦሮሞ ወጣት በሰርግም በለክሶም ቦታ ሀዘኑን ብሶቱን ደስታውን በራሱ በባህላዊ መንገዶች በሚገልጽበት ሁኔታ ይሄ እንዲያስቧል እንዲያሉት የኦነግ አስተሳሰብ ስላላቸው ነው በሚል ያልተገረፈ እስር ቤት ያልገባ አልነበረም ወጋድ ደሚቶር በደርባን ከነከዘ ወንቲ ደለገነ ኩን እሲን ፏቱ ኑረቲ ደለክሲስ ወረ እሲን ሐረ እርገምተኒፍ ወረ ረ ዶክመንተሪ ከነከዘ ጅለን ተኩ አባዱላት ለመፈይሞ ዶክተር አብይዱማ ወረ ከነቱ የሮሰነስ ቲፒኤልኤፍ ከናው ጅንቱረ ወጋድ ደሚቶር በከነከዘ ደርገጎት ኦሮሞ እሲን ቸሮርከዘ አደብልዙማ ኦሮሞቲ ጀቹዳን በካዳዳቲ ያልተገረፈ ያልታሰረ የለም ጀተን ጀበና ከሰን ከሰሞ ማልቱ ተአጅር ዶክተር ለገስ ደርገጎት አጄሳን ጀተኒ ሽሮር ከሰን ጀነስን ወራና ቢልሱማ ኦሮሞቲን ኦቶ ጀበና ከሰን ከሰሞ ቁልቁሉ ተይበር ሰነበላ ለፈናምቴኝ ገሩ ጀበና ከሰን ቱጫለም ጀበና ቲፒኤልኤፍ ከሰ ወራን ሞቱማ እጆሌ ጥይቲ ዳን ኦቶ አጄሱ ቪዲዮ ወራ በንገለክምንም magala ke sette ajjesani video nu ngalakkibnem qaro oromo ajjesani bakket nu jalan gennem mana hidati basani inajjebnem tplf yo bayete nu rebaturte nu garafaturte nu hidaturte isa worra gurguddamon nabam siste kan ke sangaru garajabina garajabina tiiti dana kas ajjesa video warabdeni nu galakkistani kam tu foye qaba doktor lagaz kan TPLF mo kan kesan innisun hidayatanim garafiyatanim kan kesan mo namajje san fayya guya safa namakalam kan kesan kanagarrem warana kesan agarrem kan akareti namarrajete namakalu warana kesan agarrem jabana kesan keza kan tiiti dan namajje su guya safa video warabe kan gallekisu an TPLF ti mormu komiti oso kan kesan foye qabate kan TPLF ra harateñe sena sana dubban harateñe wan darbe sana balalefan kan kesan tuqalem madha kesan tuqalem ajjecha kesan tuqalem rorrisa kesan tuqalem harq erof qarre oromo meqatu mana hida kesan jira doktor lagaz hin qan fattani gafaga divatani je kesan chabonni kattane kadubbatan niyasa erga sirni dargi caccabe herri motumma mirkanaye boda motumman kun motumma ummata olantumman ummata ke sett mirkanaye chun karechud motumman kun fi dawni kun fedi fi fayda ummata tin ala hujibran qafu agenda brati sin qafu fayda fi fedi ummata romo yegud faida fi fedin ummata kanaka egam hojjechu doktor lagasa maljetre wabadulatin abadula hojjin harram motesani documentary warana bilisumma oromo rotojet sirna wagadde mitor badarbe sana balale fattu sirna sana kesette wabandula maljechaturan
sirni kun sirna filatameedha sirni kun sirna ummata kana sirnaan gaggeessaa jirudha nuujjechaa turan abbaa abbaadula akkamittiin immoo arra barcuma tokko keessa teessanii immoo sirna sana waliin balaaleeffattu abbaa abbaadula utuu akkuma bara sana rizaayinii gootan rizaayinii immoo gootanii teessanii silaa har'a kabajaadhaan jiraattu deemtanii deemtanii madaa oromootti bubu'aa jirtu deemtanii deemtanii isin wanti isin hundeeffamtaniif waan isin qaramtaniif waraana bilisummaa oromoo adda bilisummaa oromoo irratti dookumentarii hojjechuudhaan akkamittiin immoo har'a barcuma tokko televizyiinii foddaa tokkoon teessanii sagantaa tokko keessatti sirna sana balaaleeffattu sirna sana faarsaa turtan yommuu san maqaleelaa'e የግናይ መከላከያ ሰራዊታችን የሰሜኑ ዝ ላይ ጥቃት በተሰነዘረበት ወቅት መከላከያ ራሱን በመከላከል ሂደትም የሸኔ ቡችሎች እዛ ሲሰለጥኑ እንደነበረ አውሮ ሲዋጉ እንደነበረ ጋር ነው ኢትዮጵያ ህዝብ ያቃል ነማ አከሲቱ በየገገስ ነማ አከሲቱ የመንግስት ኮሙኒኬሽን አገልግሎት ሚኒስቴሪ ተ ሙደመታ ጅጭ አፋንሳኒ ከሳበለ ዋን ናሙሰን ቀምለ waanuma barbaade haa ta'u ilma oromootiin buchulloo jetta yesanee buchulloo jedhama ijoollee oromoo waraana bilisummaa oromootiin kan waamuu afaan amaariffaatiin taa'ee obboloota isaa irratti olola obsisam seenaa isaa ingaddaa isaaniiru warri tplf ergamaa obbo dargoo andaalkaachoo ture nuun jedhe nama akkasii jechuudha warri doktor abijiin gola gola keessaa funaanee fidee aangoorra sii ka'u warra qaanii tokko malee ummata isaanii salphisan warra qaanii tokko malee ummata isaanii ajjeesan warra qaanii tokko malee ijoollee isaanii fannisan warra akkasii barbaadeen budee ka'a doktor abiyyiin akkuma mallas zeenaawwi durii warra gara jabinaan amma namni guddaa'an amma mootummaa kana jibbii mootummaa kana nan balaaleeffadhaa garuu jechoota naamusan qabne akkasiitiin obbo abbaa duulaa gammadaatiin doktor laggasaa dhumaan taayyeefaatiin amma bichulloochin jedhu ngaa maaliif kabajaa dhaga ilmi namaati ilmi nama waaqayyoon nama kana akkasaatti uummateetti isa namno kana akkasaatti uummate waan barbaade haa ta'u siyaasaa wal fuundura dhaabbadhu xiqqeessitee garuu saree buchullaa gootee lafan keessu nama akkasiitti gaggeessaa jira oromo nama akkasiitu biyya kana gaggeessaa jira carraan keenya warra akkasii akkatti kufe warra akkasiin nu gaggeessa warra naamusan qabne haasaan isaanii si ajjeesuufis naamusan qaban gara laafina tokko malee ijoollee xixiqqoo fuudhanii ajjeesu maali warri kun nyaata isaanii barcuma isaanii duwwaadha kan isaa ilaallatan they don't care about anything waa'ee naamusaatti waa'ee sansakkaatti waa'ee safuutti waan tokko dhimma siin qaban wallaggaa የተለያዩ አካባቢዎች አድርጓል አሁን እንኳን በቅርቡ ያው ወለጋ ውስጥ የተደረገው የሚታወቅ ነው በቅርቡ ወለጋ ውስጥ የተፈጠረው ጉዳይ basically ሸኔና ቲፒኤልኤፍ በጋራ ያቀዱት ኢትዮጵያን የማፍረስ እንቅስቃሴ ነው። ዋናም ተርበን ደርብ ከነ ከሰ ወለጋ ከሰ ተ ዋን ኡመተ ከኛ ኡመተ ወለጋ ረት ራወተ ከነ ቲፒኤልኤፍ አባውት ጎዴ ኡበዶሮም ወሊከቲ ነከቲ ወልኛርቱ አድብልዙማ ኦሮሞ ወራንብልዙማ ኦሮሞ ኡመተ ኦሮሞ ከሰ ጅራቴ ኡመተ ኦሮሞ ራኛቴ ኡመተ ኦሮሞ ራዱገ ኡመተ ኦሮሞ ረት ገረጀብና ከሲራውታ ካናነሚት ኡመተ ኦሮሞ ካና ረጋበው ደንዳ አከሚቲ ወራንኩን በርብየ ኦላ ከሰ ጅራቻ እንጅሩ ሱዳን ከሰ ካሱማሊያ ከሰ ቢያ አዳ ከሰ ጅራቴ ምት ካሉ ፈይለሉ ሐዋሳሳ ከሰ ጅራታ ኡመተ ከነቱ ወጋሜ ከኦፊት ቀቤ ዋኛቱራ አፋይሳ አፋሊዛን ካይ ዋንቀቡራ ጀረከነቲ ሁዊሴ ወራነ ከነ አሲንጋቴ ወራንኩን ዴቢ ኡመተ ከነ ቢፈከና አጄሰቴ ሰሙን ከነ ፍሮቱ ዮጅራቴ ጎውማ አመ ዋን ኦሮሞ ረትራውቴ ከነ ኦሮሞዳፍ ጉማ ባሱ ኢዘኒ ወሊሳቲን አከኒ ወልኛት ወሊሳቲን አከኒ ወልጅቡቱ ኦሮሞዱ መረት ዴብሰኒ ዴብሳጅሩ ወርገሩ ዋንሰነ ከሰት ሚደመን ወር ዋንሰነ ከሰት ረት ራወተሞ ቆቴ ቡላን ኦሮሞ ማልጀር ኢሳኒን ሞደገፈን ወጅሉ ወርዱስን ወነባይቴ ቁታቱሪ ግንቦሰባቲን እስከዚህ ድንጀ ከዚህ ጅሩ ሳንዱዋመት እይ ኡነ ደከሰ ይረጋ ግንቦሰባቲ የተው ማለት ደም ግሳንዱዋመት waan wallagga keessatti raawwate akkan jira qoteen bulaa oromo eenyuun akka irratti raawwate ni beeka
warruma asike qonna qotu dubetu isantu qawwe qabasantu nutti bobbe warri hidate jirus warra kana ajji warra jirantu nurti bobbe akkasittiin fuudhani akka waan waraanni bilisummaa oromo ummata oromo ajjeesutti fakkeeffatanii lafa kaawwatu kanaaf egaa inni miidiyaa adda addaa irratti agarteette yoo taate miidiyaa adda addaa irratti yoo ilaalteetta taate shaneen nama ajjeesaa jiran ni jedhu isa kana qaanii salphina guddaa namni oromoo maqaa tulluu of hin jedhu deebi'eedhuma oromoodhumaaf oromoo wal lolsiisuudhaaf waan aarsaan oromoon kaffalaa jiru eenyuun akka oromoo ajjeesaa otoo jiru jarri kun otoo dubbatachaa jiranii isaanirraa dhowwuu dhiisee walii isaaniitiin oromoon akka wal nyaatan irratti ololoof sheem ilaalaa waan ijoollee oromoo irra ga'aa jiru waan haadha oromoo irra ga'aa jiru waan qotee bulaa oromoo irra ga'aa jiru waan qe'een oromoo ta'aa jiru eenyutu raawwate kana sirriitti beeku warri isaanii ijoollee xixiqqoo mucaa waggaa ja'aa xiyyiitiin asiin dhee asiin ba'u ummata keenya qe'eerraa buqqee sirriitti immoo har'a dooktara laggasaa tulluufaa ta'anitti qoosu qaanii salphina kan ummati dhumu caalaa kan ummati ajjeefamu caalaa ummata keenya irratti qoosu madaa ummata keenyaa mukaan ta'anii orfu qindeessanii ummata keenyatti bobbaasanii ofii isaaniiti ijoollee isaanii wajjin nagaan jiraatu mucaan waggaa tokko gadii haadha irraa duute reeffa haadhaa gubbaa harma haadhaa hodha haadha duute harmasee hodha qe'ee ummata keenyaa burjaajessanii ummata keenyatti waraana bobbaasanii ummata keenyatti ijaaranii gallakkisanii ummata keenya qe'ee irraa fixanii immoo har'ammoo ta'anii sun hin xiqqaatu taanaan kan akka dooktor laggasaa faammoo ta'anii madaa ummata oromoo mukaan orfu qaanii tokko warra hin qabne safuu warra hin qabne aadaa warra hin qabne ooda warra hin qabne ummata keenyatti immoo qoosu dhiiga haadha hiyyeessaatti har'a taphachaa jirtan kanaaf gaaf tokko gatii isaan kaffaltu umurii keessan guutu dhiiga haadha oromootti taphachaa baatan kana ni kaffaltu boolla jalaa seentu immoo muka yaabbattu yeroon keessan isiitti dhiyaateera salphinni keessan dhiyaateera waanninyaannati አማራ አሁንም እየተጎዳ ነው እየተጠቀመ አይደለም እንዲባል አማራው ዴስፐሬት እንዲሆን ለማድረግ ታልሞ የሚከናወን ነው ይሄ በተለያየ መልኩ አማራ ማህበረሰብ ላይ ከፍተኛ ጉዳት ደርሷል ካላጀፋማ ጅሩ ኦሮሞዳ ካንቄሳራ ቡቃ ጅሩ ኦሮሞዳ ካመንረት ጉበቻ ጅሩ ኦሮሞዳ ካንሳን ሐሳ አጅረኒፍ ካምብራፍ they don't care about ኦሮሞ why ኦሮሞ ትይመተኩ ሲንቀበ akka waan wallagga keessatti ummanni amaaraa ajjeefametti fuudhanii haasa'u kinoo viidiyoo irratti immoo agartanittu mucaa waggaa tokkoo kan hin guunne haadhi irraa ajjeefamtee reeffa haadhaa gubbaa taa'ee arma hodha manni irraa gubatee mucaa waggaa lamaa xiyyiitiin duddaan dheesiin ba'ee qaamni irratti tottore kanarraan dubbatan kanarraan haasa'an kanarraa hafuura tokko hin baafatan ummata isaaniitti qaanfatu warra hojii keenya jedhanii ummata kana duguganii fixuudhaaf kaafataniidha warri kun warra dhimma oromootti hin qabneedha kaayyoon isaaniif mul'anni isaanii kiroo jara isaanii gammachiisuudha kan ajjeefamaa jiru oromoodha kan du'aa jiru oromoodha kan isaan haasa'aniif jiran garuu kan biraadha ummata kanaaf dubbatanii waan wallaggatti ta'eef dubbatanii waan gujiitti ta'aa jiruuf dubbatanii boorana keessatti ijoollee lama ajjeefamteef dubbatanii ummata seexana hin kaffalle guyyaa tokko hin kaffalama gatiin keessan guyyaa tokko ni argattu guyyaa tokko gatii keessan hin tura malee hin argattu har'a warri dhiiga ijoollee oromoo xabachaa jirtan har'a warri qe'ee oromoo qe'ee gaddaa godhaa jirtan har'a warri qe'ee oromoo qe'ee boo'ichaa godhaa jirtan har'a warri dhiiga oromoo dhangalaasaa jirtan yeroon itti isinii kaffalamutu dhufa seexanoota har'a gaagaraa jabaannee walitti dubbanna kabajne kabajaan isiin taasofne kabajaan isiniif hin galu seexanaaf kabajaan hin maluuf seexanaaf kabajaan hin maluuf seexana ifachuudha kan seexan malu seexanaaf kabajaan hin malu seexana ifachuudha kan isaaf malu hin kaffalamne gatiin keessan waan facaastan ni hammattu hin tura malee waan facaastan ni hammattu qe'ee oromoo burjaajessitanii nagaan hin jiraattan ijoollee oromoo ajjeessitanii nagaan hin jiraattan dhiiga ijoollee oromoo dhangalaastanii nagaan hin jiraattan isiniif kaffalama guyyaa tokko.
injifanno ke duwa miti gaddake yusra saman gaddake yusibojian si ajjesani kaani ajjecha ke fulani kambra dafkenan waye oromo randubata ajjecha oromo raga urandubata ajjecha jolle oromo walle garaga ajirundubata wanguji ke satita ajirundubata wandarga gotala maguya safa video warabani ajjesani ndubata because ajjechan oromo akka ajjecha ijolle saretilal buchulot jede wawa maybe oromo yodu isaf akka wan sarendutet garu maqa oromo batedem garu maqa oromo tinjirat garu maqa oromo tin daldala injifanno ke duwasin samne oromo refa ke samajuru gadda ke samajuru qe ke samajuru worri kunga worri harradi ga oromo dangala sajiran yero itti isani kafala mutruf wan harrago dajiran gati isani argatu harradi ga dangala sani bornagan injiratan iga jolle oromo dangalasani isan nagan injiratan gati sani argatu kunin bodi wottidufaf wan wagadi demi torba tipelefio jintani oromo godaturan oromo irradar bebitur kana bodagaru oromo lappe ittin irradar bufin qab wan harrago dajiranif gati sani kaffalama wan arroho jajiranif yerotti gati argatan fagomiti dioda harraqe yekenya qe gadda godajiru harrake ijolle kenya guya safa ajje sajiru harraqote mula kenya qeerra buqi sajiru harra ijolle titqo mana kessatti ajje sajiru kanaf gati salenu margatu gati isin targetan fago miti iyoda ushururu isin jenne kabajan isuwamne kabajan betan setanni kabajan beku setanni diga tutu kabajan beku yo ifatan male akka kana isin ifanna kana bodde haga ilmanama is nutifakkatani isin kabayinetur ilmanama nutifakkatani kabajan siti dubbanetur garu ilmanama miti kan iganama tutu setana setana fimmo ifanna male kabajan imbarbachisu kabajan kana bodde injuru iga oromo dangalasisa iga oromo dangalaso miti kan gadde oromo ralle samtan programi ken kankesho oja dawachu fetan subscribe nu goda like nu lenu pena comment lenu barresa wan argu fetan lenu tima isani fina naga qabada and we would appreciate thank you dawo total dege fotota kenya gingilcha kenya marsa sagal tami tokofan gujarra sini frodedu fe asum rat golom ne jira saganta bra naga wolde binut naga nu jira da sini jenna youtube channel kenya subscribe go chin daga tina torban gari